gide mana kala dai ne kala halan nuye gujira jan gide halan nuye gujira ina ejinu fure bo na man ne ame hotta je naga mami guya ga fasana calan bultume bakkana fi mamush jarsikum man jada jira tenyutti guyadi dufe anarattina rani ibadar bebe ye south africa ma la kabe south africa chatin bitaduna ngede natti darbe mamushini chadan bultume chuda mamasaidini kai bakkakna demne qamana gede nubra dirqaman isafi mamush na majedamu mucha tikka jolle arargeti achi fude ha ittin kute jechuna ergi fude achi deme gaye sage sajira mamushi tige sajira chuda mamasaid sababanni dura na majesu dise kanana baasa citi kona baasa jede wan mamushirratti rubbatate ma caala bultumeti mallaqa gudda kenne akkanni mamasaid sana achi fude isaf mijesu fude deme jechu ana qofa sontane riyaki yetakka jolle bale tille raqe rani dibba fur darbe jiman qame jede caalumti kun arre hisabe mallaqa kana faca sajira mallaqa ninu kenne kun yesu ma be jenne baaye rajinutti te jeda jira video gutu sa gade sini disa dagge fanna dugaga basana chuda sana boda garama nauti la fude raqe bakkin nigeessum mana farsooti jede ijolleen kun sodaatani maammad saidi fi maamush ma leesanu fidde caala kainu galchi okin taaski qabanne deemnaanna lakkin deemtan wanati sin deemsi saari yakooti makina saatin deebitu asuma tafu qabdani jedeen caala multume yechuuda ergechi geesse mana uti laasana jara sana dugeessa karsiise qusse eksisaa jira yechuuda ijolleen kun waan sodaataniif kaane gallennaan galchu dide yechuuda sana bare maal gode makina maamush deessani makina ti cala mama saidi fi mamushin sana fude makina galche yaroti qottinde mu bakka mijeta raqu enyu sana mamushin asuma wayya qabe makin warra gaddar baye jechuda jilba kanati ikkate mu cayro sana dukuf sate turechuda lukki kun cabe mama said sana boda makina ke safudani video guto dagge fattan baye qalbi na macafsachuda humanni gurraachi najeriyonni maali tiyiti tokkoni najjeestanu bakka kuda sagal bakka kuda sagal abileen irratani mamasaid erga farso qufanin boda pocani gisi bakka kuda sagal sana boda ijake sabasani ummanni gurraach maali sadarka kan etiopiyan woletti garaja baachuni yo ajjeestanille rasasa tokkon hinajjeestanu yoke rasasa tokkon rukuttanu akkamittil manama kana kanetti garaja baattani bakka kuda sagal warantani kaatani ijake sababtu ilala ofi manafu de baye akasit ajese tuna ragangutun south africa ra ufe bakabwan ijollen jimarra ambura qani jarsum min dubatame namittin abban gara sambato jedamtu abba gara sambato rabbin guyadi si fokisi serra ango ke sari amte yeroba ye media kanarra bua turte jechu abba gada romo turte shira kana ke setter ka qabatte mamush suni achirra namo fi ergate gosa salakkate ilmaan oromoo itti galee gosa arsiitti galee adiyyaa ta'u malee yeroo gosa isaa lakkaatu adiyyoonni kun irra caalaa oromoo itti galanii dhufee gumaa isaa kaffalatee jimmatti maatii isaa araarfatee maatii mamma saidiif jaarsummaa ergatee gumaa waan kaffalamuu qabu hunda kaffalatee akka caalaan bultume isaa wajjin ajjeese amanee oromiyaa miidiyaan niitwork jimmaan dhufee mamma siraaj hin beektani mamma siraaj yeroo sana gaazexessaa sana ture mamma siraajtu dhufee jimmatti intarvii godhee intarbii sana hunda fuudhanii deemanii jawaarfaan akka gadi hin dhiifne viidiyoon kun oromoon maaltaa oromoon wal fixaa ilaa shira oromoo keessatti shiramu laala oromoon wal fixaa oromoon hoo dhugaan bahee wal fixaame dhugaa dhoksuudhaan wal fixa malee dhugaan bahuudhaan hin fixu maamma sa'i jechuun yeroo sana oomenni nama ijaaraa turedha biyya south africa keessatti caalaa bultume jaafar yusuf nama biyya sanatti isaan fidee isaan nyaachisee isaan obaasee biyya sana isaan qubachiisee biyya barsiisee waan isaan barbaadan hundumaa guutaafi turedha. hiriyaatu jala deebi'ee caalaan bultume akkasitti sanyaate jechuudha oomen jimma irratti dhugaa jiru hunda waraabee akka intarviin sun qilleensa irra noolle huggurame jechuudha maaliif maama said iyyeessa nama isaa dubbatuun qabu rabbiidha namoonni tokko tokko maa maal gootaa maa nutti kaastaa maa akkasin goone nuti nama ajjeesuutti miti kan gammannu dhugaa barbaadu irratti dhugaan immoo ilma rabbiiti waan ta'eefi yoomuu hin hafu namoonni yeroo hunda har'a caalaan bultume har'a dhaaba siyaasaa bilxiginnaa moo badhaadhina jedhamu kana da'oo godhatee akka waan badhaadhina ta'etti hodhoksaa jira badhaadhina miti beekkadhu mataan isaa shiftaadha yeroodha jiraachuudhaaf maaliif yoon ka'e waan tokkommoo biyya sana keessan jiraadhuudhaaf hin beekna mataasaa
kunun di cubun biya kene kesat tujatame dugaan iyesa dugaan arkak alleyi dugaan ilmanamal ukfame biya kesat tijrata mura jechura jal kabarat warrij ala uksur afshirashan wallahi wa billahi hundi jara guyadi fokise wala kafao wala ummeni wala bagadati guyuma tokko fokisani rabbina malle fokuma tajira rahakao sabab ni samaje oso duga janarganu oso mamush ergama sawza firkarra namoni bakabu ani sawza firkarra ergabi yefidani jimmarat tijar summin kundubatame barakum lama ku dasadde je sadde tafaje salgafana no barakum lama ku dasagal kessa hundi sani rabbin guya adi fokuma tarasan kai duga kana doksane tu gaaf sanas caalaana ajjeefamu miti oromoon gadaa qaba sirna gadaa qaba sirni gadaa nama nama ajjeese karaattiin guma irraa baasu qaba kallattiittiin dubbatee araarsu qaba akka islaamummaattis islaamni guma akkaataa walirraa baasu qaba akka oromoottis guma oromoon karaa walirraa baasu qaba garuu caalaan bultumee kaleessa maaster pilaanii nuu sibbee sagalee kiilolee qaba qeeransoodha jinnii maarxoodha jedhanii nama nama ajjeese dhoksani jechuudha haa ta'u ugaan tokko tokko mana isaan seene wallaahi akkuma kana bar abbaan gadaa bayyana sanbatoo jedhamtu guyyaa adii aangoo keessaa ari'amtee jechuudha sana booda bu'aa ture miidiyaa irra taa'ee namni shira guddaa shiraa ture yeroo sanas caala hukkoo jala kaatee dhokadhunatti si dhoksaa womaa ta'uu hin dandeessu sin jedhee aangoo isaa dawo godhatee rabbiin aangoo sana harkaa baasee har'a achiin jiruu jechuudha kanaafi ilma namaa taanee yeroo kamiin dhugaadhaaf haa dubbannu dhugaadhaaf haa hojjennu dhiiga namaa dhangalaasuu irratti miti kan hojjennu akka oromootti dhugaan oromoo haa bahudha caalaan bultumee irrallee artistiidha ayyee artistiidha oromoon ni jaallata ayyee ni jaallata dhaqee dhiiga sana ofirraa haadheyyeessaa halkanii guyyaa ilma isiitii boqsu dhugaan ilma isii dhukfame ilma isii manaa fuudhee ajjeesis dhaqee qulqullaa'udha wanta biraa miti kan nu dubbannu wala jawaar maammadi wala jinni jawaariin bakka hin jaalladhu qobaa shira sana keessannillee ni jira. Dhibbaa dhibbatti dhugaa mucaa kanaa dhoksuu keessatti oromoo wal fixaa intarvii godhame kana hin baasinaa hin manxansinaa jedhee namni dhokse isaanii nama biraa miti jaalalli qobaa cubbuu fi irbuun qobaadha cubbuu ilma namaa irratti hojjetamu kaminuu ilma namaa taateen ilaalin anarras nagaa bor namni tokko aangoo dawo godhatee beekamtii dawo godhatee qabeenya dawo godhatee miidiyaa dawo godhatee dhugaa kee kan dhoksu yoo ta'e ati dhugaan kee boriin dhokatta ilma namaa taanee nuti hundinuu huccuu adii tokkittiidhaan qabrii keessa seenna bor eenyuun addunyaa kanarratti nafu shirri maammas sayid irratti hojjetame namoota danuu abtaamuu lamuu jedhe walaa jawaar maammad jedhe walaa abbaa gadaa bayyana sanbatoo jedhe walaa oommeenni jedhe walaa namoonni beektonni akka maqaan mucaa kanaa hin baaneedhaaf akka mucaan kun maqaa eeguutti caalaan irree dhiigaan irri badhabee bulaa jira yaa caalaa bultume sitti himna deemtee osoo ofirraa qulqulleessitee dhiigni kun irri bamale si raffisa namni dhiiga namaa buuse rafeen bulu boqonnaan qabu beekadha boqonnaan qabu rabbiitti isa sheeyxaanatti isa waswaasa caalaan bakka hundatti shugguxii baasaa deemu kun wallaahi wabillaahi rabbiitti akkana godhaa jira hammallee du'a saree du'a caalaan du'a saree ofumaaf ofgana ofumaaf of ajjeesa namni ilma namaa dhiiga dhangalaase rabbiitu abbaa sanaaf jira ilma namaa miti dhiiga namaa dhiiguma namaa abbaasa yeroo sana warri kuni caalaa waan beekamtii qabuuf artistii guddaa ta'ee fi maqaan isaan jalaan badiniidhaaf huccuu jala dhokfataa turan caalaan jara sana sin gane badhaadhinatti deebee gushaadii jara gatee jarreen hunbittinnaanii miidiyaan galeessa fudhatama qabullee abaarsaan badechuun wallaahi imimmaan buuftee aati itti boossee bara haadha duratti intarvii godhanii jimma irratti dhufanii maammasiraa jimma dhufee maammasiraa jimbee ittanii oromiyaa miidiyaanii turke keessa hojjataa ijoollee Harargeeti dhufee gaafa sana kan intarvii godhe isa jimma irratti jechuudha dhugaa jiru hunda maammushimee eenyutu akka ajjeese akkamitti akka ajjeesan akkamitti akka du'e maalitti akka du'e caalaan bultumee akkamitti akka isaan fide maallaqaan akkatti fide hundumaa intarviin godhamee intarvii kan akka qilleensa irra hin baasne oromoo wal fixaa caalaan maqaan nu jalaa badaa namni kun kaleessa maaster pilaanii nuu sirbaa ture oromoon maqaa kanaan isa dhaga'uu hin barbaannu nuu dhoksaa jedhani dhugaa mucaa kanaa dhoksan rabbiin dhugaa jiraa dhoksee jira bittinneesse jechuudha dhaggeeffadha gaafa waa namaan jettu. Osoo ana ta'e jedha anamma maammas sayidiin firummaan qabu maammas sayid nama lubbuu namaa qaba islaama oromoodha
Ethiopia da Jimmar nagu babechur malif anis nama wantef anis nama wantef boroso anati jedenati agama ilmanamati wantanef kun jimman ilallatu shawan ilallatu arsin ilallatu hargen ilallatu namni badi ballese badi satin qabamun seranga fatamun dogogoro fi beke amane akaseera oromotti maati yesakan abguma base maati kunille difama gode fi qulqullaye oromo wolin jiraachu qaba namni shirab shirri dalage oromo kesed okfami ajiraatun lakki abalukun artistida abalukun bekamti qaba bekum sakafettani akkara doksudaf inta tafatina rabbin uga kesan doks wallahi wabillahi rabbin ni guddan harratar malaka qabda bekum sakabda media qabda ugali manama doksudandes rabbin mod ugali manama doks guyyato ko bokonnan godane chalan akkana magammade waltajiro morran jiran injiran waltaji gari da ken dabban chalan hanga wana sodata iga mama sai takkana godaj namni sinaje so bale saki kuno mati naggaro jirwarra bulbulo jiro mati mama sai bulbulo jiro aggaro jar satirgaduti harara bufaddo qulqullai tai dugugura ke amani dugugura ke ti difa marabbi ke lega faddo ilmoro mo lega faddo alam bultume mama sayda jesen dimne jafar yusuf ida sa jesun nan jalamile ke ajira ken jafar yusuf barra ken ajira am beitani hirya wajin gara ke satirakko me ke saturan akkana ganu jennan rabbin jalai sabase mu chakan engedde sabata ke sat milisha kutte dai chuguti dan jechu harakuno andiala min jechu da bakko jikotit ugan kon bade jada jiran dalam ugan kon bade ugan kon do fami nam fokise man ugun dagne bakko jinjira ofisati fisat uguda bashannan uda abdufe bakkanu tijrutti dufe ijolle wat kon bekne daye ko fise shugut ittibafannan lakina jesto deng dugale an leru kutame mucasan rami da gudda to ge jada ilala kana hunduma kan chala guda jiru tokko farsoda lama iganil manama dangala sarabisa enyu guda jira echu malif kanaf wan kana karattinu badda oromon amas uga barbada rabbin uga muca kana himbasa namni kaminu lubbun ilmanama kaminu nibati arka wulraqabu gosummadan hangummadan cubbu hinojjetina wallahi wabillahi rabbittin kakad cubbu ma masayidratu jetame hunde jarabittin nesechu kesattu wurra maqaqaf sormotin dem shira mamma sai duksu ke satti shura gudatan wallahi wabillahi rabbin haqa mucasana jara hinuma bitinnesse karaba jara ide jechuda media ummen kales oromon hundi jallatu kan kalesanu ta kana dabkine biye nama ke satti malakatti kenna turre arra ke sambasa dugali manama mamma sai biye south africa ga fajiru daritere turre malaka wulitti qabe akka jolle south africa ti namni malaka gudda ummen da fandi goda turre isa mucakana business qaba wante uga muca kana duksani rabbin guya adisan fukisis wallahi lazim wato ko waina man daina sabatti bakki jalala nama qoba bakki jalala media menen jalada e kale sanan jalada kesa qoda qamna wante kenya wante kanoromoti wante uga sabadu bata jenneti wante garu uga sabarra gara cubbu sabatti ga fadebu rabbinarra omenni obenni tokumecho kale sa omenni jechun nuyimiti sabab sablaminu ijetti cufe ilala namota kuma digdama kuma soddoman ilala interview sa tokko yekin video sa tokko gafanni online rejiru arra nama shantama nama turbatama gaba ke sabayechu mali cubbuno jetina da fanis nin jechajira hangon qabajette iyesratti cubbuno jetin haqni yesa sin isu wallahi lazim sin isu hangon qaba amma kale wanta gagafan ballese tokumman riyakiya tokumman namakotetti anarratti nan falmin yodan dese naqabiti badiko kana ilmana mate indogogora sheitan annama dogogorsa addunya kana ratti qesin sheekin hayyun aktivistin namni kaminoni dogogora ko sana akkan kara dugatti debu damna gorsu dab yali arka wol ran qabina shirayi shirina namni mamma said manafu akka chaalan bakcala bultumetu bakkasana geese mucaa
osana mamush jedamu kan ufe guma base inni guma base kulkulla jira mamush mamush guma base jira mati mucafidate jar sabakkergate gosa salakkate jollesi kofmandote gafa abba salakkatu jarsi abba lakosisa kala sakkoromumat akagada oromot malbab najede birri sana kapale guma frafitate chala nakasa woli najese akamallaqa ambitame itgese akabakka utela sana gese akko fi dubbatate sababa kami fakkawamate sababa muca mamushi woli ndaldalochula waldabani mamush muca kana najese mamma saidi fi mucan su woli tidiatani najese nallakyana kamitinna majese de mamushin qabetu reyechula mamma saidi mamma saidi citin ittimesena nabasa chaala addo ke sana kale malaka fanditti gude sakkara mi fi namni mana farsoltu anguma dubbattu jechuda male matawanin qamne ugati dab jecha jala devite mamma saidi kan isi daka ke safude akasin jira tu biya sana ke satti artisti da daldalachu ndando kunun sawa hunde gode fi bakka sanatti sajiraach sature deviste hiriyata te nyatte jechuda gaaf sana mal jecha ture miti iyya ture barako wala ku satteti chaala no faaje fa munjinne oromon sirna gada qaba mucan kuna manti qaba fira qaba akka mantiti erra guma baasa dargagonni kenya jollen jimma rambo dagna mal jedani mal jette bangada sambato mo bangada kambato bangada si sinjettan sana chuu devi sinittini jolle kenya devi sinitu beka jechu akka jarsaati akka oromoti akoromona sirra wallab akka shawa jimma wallaga harargi jedame wallarafsam wurri godaturu beekte toromo kana beekadda shiro fi shirani dai manamati ilmanamate ilminama kabajamu qaba walqit walqituman egamu qaba an doktora bi gaditto finilalon jawar mamadi gaditto finilalon ilmanamati ans bordor gome bakajira ga undanda mal beekne umarabbi ilmanamati wantif ilmanama atis jesa galit dalat inni jesa galit dalat wal chalten dalan akka ilmanamati wolilalle haqanama duksun gari miti haqanama rarka qabun gari miti namni yakama yakama dajedamu qaba kan manisinin jeda ulfada galatoma uganjiru wankana andalam gosarra interview to kogode jira duga ko pade jira duga ke rabba basondale kenya mana tijirtu tisitti dufani shugguti dukasani duga ke nyutti mattare oromon duga dubbatun jiru chaala narra maleka badarina techuda doktor abi dogo datame shimen makina kenne fi jira waraqa barre sefi kenne jira khalas namni makina san fatta shobba barbade shugguti dukasa de machuda biye seran kamne gode seera mootummaa namni cabsaa jiru caalaadhaan dhugee machaa'e namni dhugaatiidhaaf deemu akkamitti shugguxii fi billaadhaan deema isa kanachumaa wal gaafadhaachuun barbaada andaalam seeraan gaafatadhu jenna dhugaan keen banne oomenni sirriidhuma dubbate irra sakkaartuu fi farsoo dhuganii machaa'uun mirgaa maqaa oromootiin dhuguun immoo seera miti jedhe guyyoo waariyoo dubbichiisuma kana abbaan barbaade danda'a machaa'uu danda'a oromoo siif jecha nakkana ta'e naqaqqabii oromoo siif jecha nakkana ta'e naqaqqabadhu jechuu na dhaabbatudhamma waan hunda maqaa oromootti fiduwaa dhiisnu har'a booda inni dhugee sakkarus inni mirqaanee waan hin taane hojjetus maqaa oromootiin dubbatamuu na dhaabbatu dhaloonni dhaloota dammaqaadha dhaloota miidiyaan daqiiqaatti waatti kennu waan ta'eefi akka kaleessaa oromoo sobuun hin danda'amu caalaan kaleessa dhugee ilma namaa rugutee makiinaa illee obaasee fattagee faannoo ndazzee aragenye jechuu jalqabe jechuudha faannoo rabbi faandoo isaa godhu faannichi maani biiraadha biiraa maxinii male dhugee makiinaa illee seera illee cabsee hoteela namaa illee rabbashee mucaan daalam goosaa jedhamu artistii ol guddataa illee koomee isaa dha'ee irraa falfalee jiraa jechuudha maala goonuree yoo seerri jira ati seeraan gaafadhu yoo seerri hin jirre immoo atis akka seerri hin jirretti irraa baafadhu siin jenna wanni maqaan kee bade hin jiru gadheeriyaan godhatina nama seera hin beekne sakkaaraami akkasitti hiriyaa godhattanii dhuftanii nutti hin bo'ina artistoonni oromoo illee yeroo dhugdanu
mana shalle mana farso naftanyaa wajjin oltanii galbaatanii naftanyaa nuun hin jedhina. Iddoo isin oltan naftanyaa dha. Hoteela naftanyaa oltan tokko tokkoon isin beekna. Irra caalaa yeroo ammaa Finfinnee keessatti farsoodha kan ijoollee fixaa jiru. Dhaqxanii dhugdanii sakkartanii iddoon taane dhaabbattanii ergi isin dhugdanii qunxurroo keessan yoo isin irraa murte dhuftanii nutti hin boyinaa. Oromoo siif jechan akkana ta'e, siif jecha akkas na godhanii, siif jecha maaloo teettanii dhuftanii nutti hin yinaa. Artistummaan kee artistummaa keeti. Artistummaa nuti barbaannu artistummaa sirriidha. Kan seera oromummaa qabatee deema malee sirbe jettee suufii uffattee mana farsoo dhaqxee achii gabbaatee oromoo siif jechan akkas ta'e na qaqqabee. Wallaahi hin qaban baalagee kana. An namuma cubbamtuu wajjin hin dhaabbadhan. Du'een badan. Eenyu si haa ta'u? Maa Dr. Abiy hin ta'in kottu suuraan waliin kee jennaa waa balleessennaa wajjin hin dhaqu. Nama kanaan naffayee suuraa jala fiiguu hin qabu. Nama ta'e akka namaatti hin kabajan. Dhaggeeffadhaa. Amala akkasii hin qabu. Alhamdulillah. Ilma namaatti hin kabajan. Nama waan gaarii hojjetu yoon ol fuudhee mataatti baadhadhe nan gubana. Baalagee fi yartuu artistii fi maalii waan kana yoosii waan gaarii hojjette qofan jala fiiguu kana hin qaban. Kanaafi artistoota Oromooti kanuma dhaamaa dhaloota dammaqaadha. Dhaloonni keenyallee sakkaraamee harka rukutuu dhiisaa warra waan gaarii hojjetu. Artistoonni keenya warri bibilchoota illee warra bakka hin taane raqee dhaabbatu warra maallaqa dhangalaasee mana farsootti fixu dhaloota irraa funaanee maallaqa yeroo achii bahe gabbee Oromoo siifan akkana ta'e, siifan miidhame, siif jecha na rukutanii, siif jecha bara akkana na godhanii, siif jecha mataan na dhukkube. Filmii akkasii dhiisuu qabna. Dhaloonni Finfinnee keessa jirtullee naftanyaa wajjin naqxanii waan hin taane dalagaa. Achi gabbaatanii Oromoo siif jechan akkas ta'e hin jedhina. Kan kanuma isin hin jedha. Amma gurbaalee jiyaaree gadda jedhan waan hin taane dubbate sun wanti inni dubbatu, wanti inni waliin sakkaru jara kaane. Wanti inni Oromoo bakka bu'ee dubbatu waan biraa. Oromoo bakka buutanii waan hin taane hin dubbatina. Oromoo bakka buutanii yoo dandeessan Oromoon akka nama gaarii ta'e, akka saba gaarii ta'e, akka saba ammataa ta'e, akka saba qulqulluu ta'e irraa dubbadha. Saba barsiisa, hawaasa barsiisa. Akka dammaqee gara keenyatti deebi'oo gochuu barbaadda waan gaarii hojjedha. Dhaqxanii biiraa kuuftanii afuuftanii Oromoo akkas na godhe. Kaleessa maqaa shaneeti gaa. Shaneen amma dhiifame. Shaneen qulqullina bayeera. Shaneen mataa keessa isaan aleelee achi isaan ari'aa jira. Waan ta'eef amma maqaan shanee aggaafe faannoon tokko immoo dheengadda bahee jechuudha. Faannoo dheengadda bahee tokko immoo moggaafatanii faannoon akkas na godhe. Finfinnee keessatti dhugaa yoo barbaaddan deemokiraasii dhugaatu jira. Bakka muummichi ministeeraa bulchaa jiru sanatti Finfinnee keessatti seerri akka ajaa'ibaatti kabajama. Namni nagaan bahee galaa jira. Namni mana farsoo hin dhaqne, namni mana hoteelaa, mee nama karaa irratti ajjeefame eenyuun natti himtame. Hundi isaanii warri duduwaa jiran mana farsoo, mana hoteelaa, mana maalooti. Dhugaa jiru dubbadha. Finfinnee keessatti milishaa irraa kaasee hanga sadarkaa guddaatti olaantummaan seeraa akka ajaa'ibaatti kabajamaa jira. Sirriitti kabajamaa jira. Namni tokko karaa irratti du'aa hin jiru. Eenyuun isin gaafatu alaabaa adda bilisummaa Oromoo adda jala hidhatanii deemaa jiru hiriyoonni koo Finfinnee keessa. Eenyu abbaa kanaa namni isaanii hin jedhu hin jiru. Galgala garuu mana farsootti gayyaatanii hoteela dhaqxanii naftanyaan dhiyaa dhageenye. Eessa dhaqxan hoteelichi kan eenyuuti? Kaan akka fedhe isin gochuu danda'a. Oromoo hin sobinaa gaa kanas. Aanaa irratti miidhamaa jira, ganda irratti miidhamaa jira namni seera biraa baafattee kaabineen uummata keenya miidhaa jirti ganda irratti. Garuu Finfinnee keessatti bakka muummichi ministeeraa bulchaa jirutti wallaahi ijoolleen akka ajaa'ibaatti jiraataa jirti. Ani hiriyoota meeqan achii qaban. Akka ajaa'ibaatti nagaan baatee galaa jirta. Namni tokko abbaa kanaa siin jedhu hin jiru. Waan barbaadde uffattee deemta, aadaa keetiin miidhagdee deemta, afaan kee dubbataa deemta. Namni si tuqu hin jiru. Warri sobee asirraa nutti iyyu kun warra dhugaatii araaraa godhatee halkan halkan mana farsoo bula. Yeroo achii ka'e mirqaanaa dhugaatii sanaa barreeffama ni barreessu, dubbii ni dubbatu, jecha ni jedhu, babbareeffate. Dhugaatiin kun gisee tokko tokko arraba walitti nama fiddii beektanii. Si mirqaansiti. Namni gaafa dhuge of hin beeku jagnummaallee. Ergii balleessitee sirraa galee akka nama abjuu argaa olee dammaqeeti dhugaatiin kun badduudhaa beektanii. Amma dhaloonni dhaloota farsoote amma Finfinnee keessatti. Dhaloota farsootu baay'ate amma. Artistii farsootu baay'ate.
biraa afuufee afuufee gaafa sana mataa akkas godhaa ofin beeku jechuudha. Yoo nama ajjeeses gaafa akka nama fuula dhiqatee irraa gale eessan jiraa of argaa jechuudha. Kanaaf dhaloonni dhaloota kanaan sobamuu miti abbaa argitan ajandaa fudhatanii jedhan fiiginaa cubbamaan cubbamaa jennu galatoomaa ulfaadhaa.